Asumaan ani amma yaada tokkoon qaba. Akkuma nama saayibaa tokkotti yaani waanuma qabnu wal qarqaara jedheeti. Akkuma saayibaa tokkotti surprise godhuu yaade. Yaani surprise illee jedhamu kun garuu viidiyoo illee waraabuu baadhee osoo akkanumatti dhiise illee aadaadha. Afalaa akkam godhu deemta birrii argatte moo akkam? Birrii maal argadhu, birrii biyyaa deebisu deema kalaas. Mee Doolaara 1000 deebisa. Maal? Ayyaa. Waan ittiin eeggataa mi'oo. Maal fa'aa godhu? Warahmatullahi wabarakatuh, hordoftoota kabajamtoota Muktaar Saba, akkam nagaa fayyaa jirtu isiniin jedha. An nagaa kooti, galata Rabbii, baga nagaa taataa isiniin jecha. Nageenyi kiyya kan kabajaatiif kan jaalalaa bakka jirtanitti isin haa ga'u jecha. Har'a xiqqoo viidiyoo xiqqishuu takka qabadhee isin dhufe. Viidiyoon sun illee maal inni hojjettani? Yaani haasawuma. Akkuma beektan Jadiidiin yuutuubiin isaa jala badee jira, deebi'uu hin dandeenye. Rabbi haa deebisuuf jennee du'aa godhaafii jirra. Hin deebine. Malee baay'inni abdii goona. Isinillee subscribe 9000 hin geettanii galatoomaa fi isin hin jenna. Warri tokko tokko warra yuutuubiin jedhi badutti gammadu namni illee yoo jiraattan achumaan galata dhabaa isin hin jenna. Ammi ishee ani maaliif qabadhee dhufe yoo jettan, akkuma beektan yuutuubiin mallaqa Jadiid yuutuubii keessaa qabu doolaara 1300 wajjin jalaa bade. Yaani mallaqa doolaara 1300 waan baatii takka akka inni dalage akkasumatti qilleensa irratti jalaa hafe jechuudha, fudhachuu hin dandeenye. Ammatti inni birrii takka hin qabu. Yaani 40 illee godhuu deema. Haflaa godhuu deema. Birriin qabu baay'ee yoo duraa isii abdatee waan jiruuf ganaa biyyaaf deebisee 40 minaamina godhaa haqiiqaa. Asumaan ani amma yaada tokkoon qaba. Akkuma nama saayibaa tokkotti yaani waanuma qabnu wal qarqaara jedheeti. Akkuma saayibaa tokkotti surprise godhuu yaade. Yaani surprise illee jedhamu kun garuu viidiyoo illee waraabuu baadhee illee osoo akkanumatti dhiise illee aadaadha. Garuu nam tokko tokko warra koomentiitii fi warra koomentii osoo hin ta'in warrummaa inni asitti hojii dalagee wannoo jedhan namummaan dawwalee fi baga sirraa bade minaamina jedheen illee hin jiru. Warra akkasii saniif yaani walitti gammaduu hin barbaachisu isin jecha. Amma immoo wanni ani jechuu barbaade maa inni yuutuubii Jadiid, dhugaa dubbachuuf namni waa'ee yuutuubii beeku akka yuutubara Yamanitti tokkoffaan Sayidoodha. Sayidootti aansee namni Jadiid gahu tokko hin jiru. Ana dhugaa walii himaa, namni isa mumkin yookiin wallaalee irraa fudhanne akka tasaa carraadha. Carraan kun isin irra illee qaba. Warra amma akkatti guddatee harakaata godhu hunda, warra beeksitti naqatu hin beekne hunda jira. Kan amma akkanatti dubbannu warri walitti gammadda yoo jiraattan jechuu fi namni maaliif yeroo amma akkanaa kana yoo walitti gammade gizee kanis namni yoo xilaat geetu ta'e itti gammaduu hin qabdu. Maaliif gaddi kee gaddisaa gaddaa keeti waan ta'eef, borus sirra dhaqqaba waan ta'eef, akkasi chaanalli isaa baay'ee badus daawwattoota guddaa qabnaa, nama nama jaalatu jedhu guddaa qabaa, deebisanii fi jiranii guyyaa lamatti 9000 ga'ee jira. Akkasi galatoomaa isin jechuu fi ani immoo amma wanni yaadamaa inni akka saayiba tokkootti, yaani ani fi Jadiid waggaa 3 ol wajjin nyaanne, saayiba nama haga kiyyaa walitti dhiyaatu hin jiru. Anis namni haga inni ani fi walitti dhiyaannu hin jiru waan ta'eef yaada tokko naa dhufe, anis dalagadhee jira. Yaani birrii baatii takka doolaara kuma moo 900 dalagadhee, akkas yuutuubiin yoo muuratee jedhee 900 yookiin 800 nageetti. Birrii sanirraa akka inni ganaa biyyaaf hin deebisneef birrii san kennuufi barbaade. Maaliif inni aflaa godhuudha, maatii qaba waan ta'eef. Yuutuubiin isaa kan mallee immoo mallaqa ni galle sa'aatii 1000 fi sa'aatii 1000 ta'e laala fi guutaa fi akkasuma isarrayyuu yuutuubii 50,000tti birrii baatii tokko wajjin jalaa bade waan ta'eef, ani akkuma saayibaatti, akkuma nama tokkootti ni qarqaara jedhee ni qarqaarsa osoo hin ta'in, yaani akkuma saayibummaatitti godhuu fi akkuma saayibummaatitti yaani kennuu fi birrii baatii tana ta yuutuubii keessa jirtu Jadiidiif kennuuf niyyadhee jira. Kanuma isiniif himuu fi daawwattoota kennalleef maan himne, akkuma nuti wal jajjabeessinu namni biroo nu jabeessu waan ta'eef. Na walla dhugumaan birrii baatii kana kan fudhadhu Jadiidii yuutuubii jala dabarsee fi jira jechuudha. Birrii mana kiraa doolaara 200 fi 900 naa dhufa. Kuma koo dalagee 900 fudhadha abdii qaba. Kiraa mana kiraa doolaara 200 kafala. Dhibba waciin nageettee irraa nama fudhadha. Saniin ala doolaara 700 niin kennaa fi asuman yoo saamni kana waliin godhuu wanna walii goonu hin jiru. Anillee kanuma isinii dhaamuu fi amma garuu jadiid na bira hin jiru. Jadiidiin viidiyoo kaameraa kaayadheetuma aflaa akkam godhu eddaa birrii akkam gootaa argattee homaa takka hin qabu ammatti birriin inni abdatsanii birrii takka hin qabu waan aflaan godhu hin qabu waan ta'eef biyyaas deeba jedhee yaadee jira birrii duraan biyya argatee birrii ganaa biyyarraa as deebise jedhee yaadii qaba. Kanaaf hin deebisin jechuu fi asumaan itti himuu fi warri nu jajjabeessitanis galatoomaa hin jedhama. Kaameraa dhufadhe garuu haasawa kana amma sitti isin haasa'e yookiin kaameraa bakka itti dhufu yeroo manatti mijaa'etti yookiin mana yookiin ala bakka namni mijaa'e suuta kaameraa dhufse yaani biraan illee miti dhugumaan kennuu fi viidiyoo kana narratti didamu narratti didullee numan kennaa fi nu fudhatamu akkasii baay'ee yaaddee jira waan ta'eef maaliif 40 godhuu fi 40 isillee ga'ee jira 40 godhuu aqiiqaa daa'imaa baasuu waa hedduu isa eeggata kifaalleen warra ummaa isii jirti karaa mana galchuu fi doolaara 700 kenneefi jira saahiba kiyyaa kanuma isin waraabuu fi yaani argisiisu osoo hin ta'in ani finni duraanuu ni qabna. Warri yuutuubiin jadi bade jettanii nam tokko tokko jira. Wanni jettanillee ni deebi'a inshallah abdii qabna akka deebi'u yaalatumaan jirra. Kanas guddisaa fi isin jedha yoo isinitti tole viidiyoo kan laayik sabskiraayib godhaa kaameraa dhoofadheetini bakka namni mijaa'etti jechuudha yoo namni mijaa'e kaameraa dhoofadhee yookiin mana keenya yookiin bakka biroo suuta waraabee yeroo sanitti waan inni dhagahamu waan isaan jedhu isinitti kan walumaa ilaalu ta'a. Garuu birriin amma harka irratti hin fudhanne birriin harka irratti hin jiru gana gaafa guyyaa 25 nu baate sila birrii harka irratti lakkaa'ee doolaara itti kenna. Akka inni yaaddoomneef ammuma damoos kiishaama ni fudhatta jedhaanii inni illee waan jiru wajjumaan laalla. Atumaan hojii tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Wantoonni kennaa akkasii makiina keessa jiranii jadiid dhufaa jira. Yoo naan mijaa'e suuta dhufe akkanatti kaameraa gadi qabadhee sagalee qofa isin galcha. Yaani akkuma xabii akkuma nama xabiitti taasa. Kaameraa minamina yoo argine shakka waan ta'eef akkasii hanga yeroo sanii hojii tura amma jadiid gadi hin baane ganaa gabbuu fi yaani dhuguuf deemaa irra makiinanii. Akkasii isiniin jenna. Jadi dhufaa jira kana gabbaa jira. Yaaddee jira. Baay'ee yaaddee jira waan ta'eef suuta kaameraa dhoksee waraabaa mana argaa arguu dhufe. Adeemnu? Haa? Maali oowwi? Haa? Hayya nu as. Eessa dheeraa? Waa nyaannaa maxaama deemna. Hayya saree dhiisnu haasoo. Ismiin Cufi. Hayya saree dhiisnu haasoo maata bakka beelaya. Saree manaati yoo. Saree mana najisa saree fayyada yoo. Miskiina yaa fi sareen tun bar wafiidha sareen tun. Nama garii caalti bar ilma namaa garii. Maaltu? Sareen ilma namaa garii caalti. Egaa. Rooboo darralee. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaata nyaannee kifaa bira deemna tamam? Haa? Nyaata nyaannee kifaa bira deemna. Maal kun? Ziyaarra kaa'u. Waan si gaafatu dagadhe. Amma aflaa akkam godhuu deemta birri? Haa? Aflaa akkam godhuu deemta birri argatte moo akkam? Birri maal argadhoo birrii biyyaa deebisu deema khalaas. Mee Doolaara kuma deebisa. maal? Ayya. Waan tun eeggataa mi'oo. Maal fa'aa godhuu? Rooba jira? Maal fa'aa godhuu? Inni niin godhu. Ay wanti illee dhiyaattee mi. Afurtamni illee dhiyaate haqiiqaa sin goone sila torban tokko godhanii mitiyyoo hin goonee fi Haqiiqa. Haqiiqaa sin goone daa'imattiidha yoo. Mee qalaan haqiiqa. Haqiiqaa hin dhalaa taate dhiiroo taate lama dhalaa taate takkaame lama kan laqaareerti. Lama. Sadaqaa hojjechu. Gana duuba birrii malee biyyaa hidhee bitaree hin jiru. Isa jira akka waan beektu doolaara 300 wajjin yaalaa badi anaani aaroo zanwaa saariqiin uummata hattuu zanwaa kana Allah ilaanu. Afna godhani yaa akhi. Maallaqa waan adeemsanii otoo chaanaala fudhatanii ammatti maallaqatti waan ajamu jecha chaanaalli samii ba'a. Birriin biroo hin jirtu ati? As eessa jirti yaa akhi maal qabna kaan qophii deemaa jirra ni beekta. Qophii amma dhibba. Doolaara 400 baatitti. Kalaa sana sii kenna. Maal? Biyyaan deebisiin birriin as sii kenna. Sigaa yoo atu si hundoo meeqa daleedi baay'ata? Kuma waliin dalagee kalaas 900 naa dhufti baqa. 900 si dhufa? 700 sii kenna sin gaa. 400 yoo qubii kafalte maal tura si'a? Qubqubii kara biroo si kafala. Ni jira. Yaani birrii biroo kafala qubqubii. Haa? Birrii biroo kafala qubqubii. Birrii biroo. Yaa birrii biroo kafala. Haa? Biyyaa deebisaa akka rakkataniinis. Ati biyya deebisa leesh biyya deebisa kana namni maal isin jedha sitti kolfaa. Waan Biyyatti achi ergan malee biyya alaatti nan deebisan. Biyyarraa biyyatti birrii as hin deebisan. Amma ishee atti hajamnee miriiri deebifnu atti hajamnee waan jirruuf jecha. Amma ishee ati bakka kalaas kanaa jecha yaaddoof yaadda inni doolaara 700 sii kenna. 700? Sin ga'u? Narraa afaan mi'a 700. Ha? 300 wakkiiqaa godhe. 200 narraa baay'oo. Yaani mana kiraa minaamin wajjin. Mana kiraa argattee mana kiraa ni jira. Mana kiraa ati manni kiraa illee rakkoon qabu 300 ol fixaara haqiiqattu. Haqiiqaa 300 eewa. Ha? 300 4 noolu. Amma tanaa kan taaree? Ee kan. Mee wallahi. Wallahi kan. Leesh? Jechuun kaa'ate jira. Yaani ati ani maaliif jette? Ani kaa jechuun. Rakkannu kanaa fi an rakkanaan ni gaati. Biyyaa deebisaa rakkoo qabu bilbila takkaan ni deebisaa. Laa rakkoo osoo hin ta'in anan fakkeenya gugumii 400 kafalaa jiraami. San birrii nama biroo tiraa fudhadhaa birrii namarraa qabu jira. Birrii san namtichi sun si erga naan jedhe amma ati tanaafuu fudhatte kalaas. Saahibuun malee kan. Nama tokko tokko jira ka fakkeenyaaf gammadee chaanaalli baduu minaamina na aarsa. Na aarsani. Maal godharee gammadanii rakkatanii yoo rakkatan waan. Yaani nuyyuu namni akkamii beeka beektaa waa walii gammanne faana nu se'anii. Namni namatti waan akkanaan nama gattu kami beektaa mukaa. Sharra nyaata sharra nama hatti nama haasida namni gisee namni gatte namaaf gammadu. Akkasii akka marattu ammaanii doolaara 700 sii kenna viidiyoo maramaa jirta garuu argaa hin jiru. Sagalee si maraa jira. Yaani uummatuma jechuun argisiifachuuf osoo mariin viidiyoo kan uummatuma tokko tokkotu saahibni maal walii godhaa minaamina ka jedhu haa arganii fi daawwattootatti illee viidiyoo waraabee haasa'ee jira. Kan asumaan maree akka kalaas hin dhaabin fixeera bara fixeera. Gammade? Maaliif galatoome si jaa? Akkasii asirra nu yuutuubii tokkichi walitti nu gahaa jalaalli jiraate. Amma ishee yuutuubii. Akkasii ati immoo kalaas dalageetiin baay'ataan si kanna. Laa hin barbaada. Simaa kenna. Wallahi simaa kenna. Okkisa si kasaaree. Liqaa yoo liqaa taate illee viidiyoo waraaba. Liqaa miti atu yuutuubii 50,000 dhabdee moo yuutuubii doolaara 25,000 kuma. Sabiskiraayippiin naa deebi'ee jira ramma alhamdulillah daawwattoonni haa galatoomanii. Silaa gurguramee yuutuubiin kan ka'an doolaara 700 miti. Yuutuubiin kan osoo gurguramee. Silaa gurgurame 20,000 baasaa. Doolaara 20,000 baasaa atu kana dhabde ana yaani amma ishee birriin wal biratti rakkanu. Daawwattoota keenya viidiyoo kana yoo isin tole like subscribe godhaa akkanuma isin waraabuu fi asumaan Galatoome kalaas gisee biraa si galatoomfadha daawwattootaan. Yaadde. Daawwattoonni si haa galatoomfatanii baay'atana wallahi naa kan nuti hedduu takkaan gammaddee duraan tapha seebee ta'a walaa kalaas. Viidiyoo waraabu jirte taphaa hin fakkaatu kalaas galatoome. Inshaallah rabbiin waan bakka ati baafta kana sitti haa deebisu siin jaa. Akkasii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.